uburraan shan dhale. Tokko obboleessaatu ajjeese. Duuranniitu ajjeese. Duuranniin hoggaa kana gaa. Dagaa fi akkichuu inni isaan duujan. Hadu'ee hun gube ibidda kiyyaa oowwifatu. Je'eeti akkasii ibidda oowwifatu waan gartee ajjeeseef malee dhugaa ilma uburraa dhalatee jechuudha. Shan dhale uburraan. Tokko du'aaf dhaban. Afran akkasitti taanii gaafa mana hororoo baate akkasitti duraan goorannoo biilii ta'uudhaan ture. Uburra sadii hoggaa jansan ibidda kophaatti hin baane laal. Waan balleessaa qabu itti muranii akkas godhan malee dhalattuma uburraadhaatti jechuudha. Jaartiin uburraa bakkuma reefu inni ganda uloo bakka jansan katamaan uburraa achi. Bakki inni itti du'e immoo itti awwaalame. Dadar ganda alii qaqaa uburrichi achi awwaalamee jechuudha. Katamaan isaa bakkuma reefu inni jeessan isarraa illee nafne takkaallee waan hambiseen qabu. Uburraan ilmaan maadha tokkooti afran dhalate. Ilmaan maadha tokkooti malee waadha lama milleelloo taraamuti. Ona leelloo janiiti. Ammallee jira ka haadha teenyaa. Ka jaartii uburraa dhalmaan uburraa. Leelloo taraamuu janiin. Taraamuu gaarri jan kun intala isaati. Isiin san. Akkasit jirti. Ammallee bakka jirti. Amma ganda uloo janiin bakkattu. Miishiin gubbaa akkuma reefu jaallee abdii juutti.